Baay'ee bareedduu, baay'ee miidhagduu. Baay'ee sin kabajaa, sinis nan jaaladha humna koo waan taataniif. Jala bultii irreechaa qabsoo ijoollee Oromootiin aarsaa qaalawaadhaan tokkummaa Oromootiin murtee ijoollee Oromootiin magaalaa Finfinneetti waggaa dheeraa booda wal arginee kabajuuf Rabbis nu gargaaree nutis qabsoofnee baga magaalaa Finfinneetti wal agarre. Kabajamoo Pireezidaantii Obbo Shimallis Abdiisaa, abbootii gadaa, abbootii amantaa, hunda caalaa immoo dargaggoo Oromoo, qeerroo Oromoo, qabsaa'ota Oromoo, harmeen Oromoo goota da'uu beekti. Harmeen Oromoo jagna da'uu beekti. Jagna dirree waraanaa, jagna dirree qabsoo, jagna kaatichaa, fiigichaa, jagna biyya qindeessee bushuu danda'u. Jagni harmeen Oromoo deesse of isaarra darbee, maatii isaarra darbee, biyya isaarra darbee, innaa uummanni isaa cunqurfamu, innaa sabni isaa cunqurfamu, innaa yeroo namni dubbachuu dadhabee sagaleen namaa duude, waa'ee isaarra darbee, waa'ee maatii isaarra darbee, waa'ee kabaja dhuunfaa isaarra darbee addunyaa irratti Oromoo waan keessa jiru, uummanni Itoophiyaa waan keessa jiru addunyaatti agarsiise. Jagna akkasii deesse harmeen Oromoo. Fayyisaan jagna Oromoo qofaa miti. Fayyisaa Leellisaa jagna Itoophiyaati, jagna Afrikaa, jagna addunyaa. Jagna gaafa xiiqii, jagna innaa dargaggoon Oromoo rasaasa fuuldura dhaabbattee mirgaaf qabsooftu, waa'ee kabaja isaaf kabaja maatii isaa, kabaja ijoollee isaa dhiisee, waa'ee maqaa isaaf meedaalii argatu dhiisee kiiloomeetira 42 keessa isaatti waa'ee qabsoo Oromoo yaadaa luka isaatiin fuulduratti kaachaa ture. Leellisaan jagna. Ilmi obbo Fayyisaa Leellisaa dhaloonni fuuldura isaa jiran harmeensaa gaafa dirree jalduu dhaabbatanii imimmaan harcaasan, abbaan isaanii gaafa dugdaan ciisanii waaqa kadhatan, dargaggoon Oromoo harka walitti maruun Fayyisaa Leellisaa hiikamuu uummata Oromoo, hiikamuu Itoophiyaa, hiikamuu biyya keenyaa guyyaa inni itti lallabe. Fayyisaan jagna keenya, jagna Oromoo qofa odoo hin ta'in jagna Itoophiyaati. Kanaaf itti boonna. Kan akka Fayyisaa kumaatamaan qabna. Kan akka Fayyisaa dirree kaachaa baay'ee qabna. Kaachaan kan nu boonsan baay'eetu jira. Imimmaan isaanii dhangalaasanii kan nu boonsan baay'eetu jira. Garuu Fayyisaan adda. Fayyisaan yeroo namni dirree kaachaa irratti kaatee mo'atee gammachuu isaa ibsatu, gammachuu isaa odoo hin ta'in gadda isaa ibsate, gadda uummata Oromoo. Seenaan Fayyisaan dirree kaachaa irratti hojjete, dirree Olompikii irratti hojjete, dargaggoo Oromoo har'a hunda keenyaaf gama tokkoon onnee nuu ta'a, gama tokkoon immoo galaa nuu ta'a. Fuuldurri keenya garuu akka kanaan dura harki keenya akka hin hidhamne, lukti keenya akka hin hidhamne, fuulduratti kaachuu akka dandeenyu, qabsaa'uu akka dandeenyu, bu'aa fiduu akka dandeenyu, uummata Oromoo qofa odoo hin ta'in uummata biyya kanaatiif fala akka ta'uu dandeenyu nutti agarsiise karaaf jagna keenya Fayyisaan. Fayyisaan akka hiriyoota isaa umurii kanatti kaatee qabeenya horachuu nama danda'u ture. Fayyisaan akka hiriyoota isaa dirree kaachaa hunda irratti yeroo hundaa shaakalee
ሜዳሊያ ወርቂ ለኮፍሳን ባየተው ፊዱ ሂንደንዳአ ቱሬ ጋፍን ፈይሳ ኤቡን ፈይሳ ካተኒ ድሬ ኦሎምፒክት አላባ ኡፈተኒ ቆፋ ዶን ተይን ረክን ኡመተ ብየ ከና ማል ኬሰ ከቱሬ ሰገሌ ኡመተ ከና ሚዲያ አዱኛ ጉራ አዱኛ ሁንደ ብራንገይ ከናፍ ጀነከ ፈይሳን ፈይሳ ከነጫለ ዮ ከበኝስ ከነጫለ ዮ መቃሳ ያምንስ ከነጫለ ጀግነው ጅንስ ዮት ጥቃት መሬት ኑልፋቱ ጆሌን ኦሮሞ ደርገጎን ኦሮሞ ቄሮ ኦሮሞ ከነርከ ኬኛ ሂዴ ሂከኔ ጅራ ቀብሶ ኬኛን ሃርሳ ኬኛን እንካን ወሬ ገቤ እንካን ሂደሜ እንካን ዱዌ እንካን ብያበ አማ ሀርኪ ኬኛ ሂከቴራ አማ ዋ tokkon nu hafe tokkummaa cimsuu kan nu hafe fuulduratti tarkaanfachuu kan nu hafe garaagarummaa keenya dhiisnee tokkummaa keenya irratti yeroo fitu kan nu hafe obbolummaa keenya amannee fuulduratti tarkaanfachuu kan nu hafe harmee Oromoo dargaggoo Oromoo harmee biyya kanaa hunda isaanii ija tokkoon laallee fuulduratti jireenya isaanii jijjiiruun nu hafe akkuma fayyisaan kiiloomeetira dheeraa sana keessa isaatti waa'ee gadda biyya isaa yaada luka isaaf sammuu isaatiin kaate sana keessa keessatti waa'ee saba keenyaa yaada fuulduratti kaachuu waan nu hafedha kanaaf fuulduratti kaannee kaacha keenya xumuruutu nurraa eegama kanarratti sadarkaa sagantaa har'a obboleessa keenya jagna keenya kabajnu irratti warri sangaddaa kana qindeessitan warri maallaqaan deeggartan warri yaadaan deeggartan abbootii qabeenyaa Finfinnee meedirook Itoophiyaa fi gareewwan adda addaa ulfina guddaan isiniif qabu. Fayyisaa deeggaruun keessan sagantaa kana qindeessuun keessan fayyisaa qofaaf miti kan warra fayyisaa fakkaatan lammii isaaniif warra qabsaan haarsaa warra kaffalan kan biyya keenyaaf biyya alaatiif malee kanumaan wal qabsiisee jaalleewwan biyya alaa jirtan deeggarsa fayyisaatiif fayyisaa biyya ambaatii biyya isaatti akka deemu warri deeggartan hundi keessanuu galata guddaan isiniif qaba. Fayyisaa Leellisaa የአንድ ብሔር አትሌት አይደለም። ፈይሳ ሌሊሳ ለአንድ ብሔር አልታገለም። ፈይሳ ሌሊሳ በኦሎምፒክ ሜዲያ ላይ እጁን ያጣመረው ለአንድ ብሔር አይደለም፣ ለአንድ የፖለቲካ ፓርቲ አይደለም። በዚያን ጊዜ የኢትዮጵያ ሕዝብ በተዘጋበት ጊዜ ድምጻቸው በዓለም ባልተሰማበት ጊዜ ከሩጫ ባሻገር ከራሱ ቤተሰብ ጥቅም ባሻገር ከግሉ ጥቅም ባሻገርና ከዛም በላይ የወገኖቹ የኢትዮጵያ ሕዝብ ችግር ይሰማው ነበር። ስለዚህ በኦሎምፒክ ሜዲያ በኦሎምፒክ ውድድር ላይ በልቡና በአእምሮ ይዘው በእግሩ ያን ረጅም ተራራ ውጣ ውረድ ሲያሸንፍ የነበረው አንደኛ መውጣት እንደሚችል እርግጠኞች ነበር። ነገር ግን የሱ አንደኝነት የኢትዮጵያ ሕዝብ ድምጽ ማሰማት ነበር። እሱንም ደግሞ በትክክል አድርጓል። ስለዚህ ዛሬ ፈይሳ ሌሊሳን እንደ አንድ የሀገር ጀግና እንደ አንድ የሀገር ኩራት ብንቀበል እንደ አንድ የሀገር ጀግና እንደ አንድ የሀገር ኩራት ለሚያስፈልጋቸው ነገሮች ሁሉ የከተማ አስተዳደሩና የከተማ ነዋሪ ከጎኑ ብንቆም ቢያንስ ነው እንጂ አይበዛበትምና እግዚአብሔር ይስጥልን። በዚህ አጋጣሚ ለጀግናው አትሌታችን ፈይሳ ሌሊሳ ለዚህ ፕሮግራም እንዲበቃና እንድንበቃ የራሳችሁን ሀብት በማሰባሰብ በማደራጀትና በማጠናከር ይሄንን ትልቅ ፕሮግራም ላደረጋችሁ የአዲስ አበባ ወጣቶች፣ የአዲስ አበባ ነዋሪዎችና የአዲስ አበባ ባለሀብት ሁሉ በከተማችን ሕዝብ ስም አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ሀገራችንና ሕዝባችንን ይባርክ።